مجهزا. Takkaahuu du'a jirjiraa ta'e malee ni eeydanii hin eeydan ja. أو الدجال. Takkaahuu dajjaal malee ni eeydanii ja. فشر غائب. Fahuwa dajjaaliin kun immoo hamtuu fagoo jirtu. ينتظر. Yuntadaru dhufuunsaa kan eegamu. أو الساعة. Qiyaamaa malee ni eeydanii moo? والساعة أدهى وأمر. Wasaa'atu qiyaamaan adahaa balaansii hamtuudha wa amarru hadhooytuudha. رواه الترمذي. Tirmidii odeeyse. وعنه رضي الله. Waan torban kana dura dalagaa gaarii isaan madhaa. وعنه رضي الله عنه قال. جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jedhe. أكثروا ذكر هازم اللذات. Absiruu heddummeeysaa yaadachuu heddummeeysa isii mi'aa duniyaa murtuu taate. يعني الموت. Du'aan baana ja'a. رواه الترمذي. Tirmidiidhaa odeeyse. وقال حديث حسن. Hadiisni hasanii bar. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin tahe. إذا ذهب ثلث الليل. Idaa dhahaba hoggu deeme sulusu layliin sa'aan afran duraa yoggu deeme. قام. Ni ka'a. فقال. Ni ja'a. يا أيها الناس. Yaa ayyuhannaasu yaa ummatana. اذكروا الله. Rabbi zakkaraa. جاءت الراجفة. Jaa'ati raajifa sossoobtuun gaasu garriidhaa dhufte. تتبعها الرادفة. Lakkittiin siidhaa jala deemaadhaa garrii lammeeysaa baate. جاء الموت. Jaa'a almawtu duuti dhufe. بما فيه. Maa fiihi waan keessa jiru wajji rakkoo irraa ja'a. جاءت الموت بما فيه. Duuti dhufte immoo cinqiisii wajjin dhufte. قلت يا رسول الله. Jaa yaa ergaa rabbi. إني أكثر الصلاة عليك. Nagayaa rammata sirra buusuudhaan hoddummeeysa. فكم أجعل لك من صلاتي؟ Min salaatii min zamaani salaatii jechu gizeedhaan sirra buusu hammam takkaan sii godha? قال ما شئت. Waanuma feete godhi. قلت الربع. Qultu arrubu'a rubu'a guyyaadhaatiin godha sa'aa afuriin godha. قال ما شئت. Arrubu'aan godha sa'aa 3. قال ما شئت. Waanuma feete godhi. فإن زدت فهو خير لك. Idaatu sumaaf irra jiraa bar. قلت فالنصف. Cinaadhaan godha sa'aa 6. قال ما شئت. Waanuma feete godhi. فإن زدت فهو خير لك. Idaatu sumaaf irra jiraata. قلت فالثلثين. Sulusa lamaaniin godha sa'aa 8. قال ما شئت. Waanuma feete godhi. فإن زدت فهو خير لك. Idaatu sumaaf irra jira. قلت. Niin je. أجعل لك صلاتي كلها. Kulli zamana kiyyaatu nagayaa rammata sirra buusuudhaafiin godha. قال. جاء. إذن. Tuqfaa hammuka. تكفى همك. Hammuka jira. همك. Yaada kee sirraa qabama. ويغفر لك ذنبك. Dilii keerri dhiifamni godhama. رواه الترمذي. Tirmiziyyuudha. باب استحباب زيارة القبور. Hujuba dhaquun sunnaa godhamuudhaafi baaba. للرجال. Dhiiraafi jedhalaan edoo hafuu. وما يقوله الزائر. Namni hujuba dhaqu waan ji'uufi baaba. عن بريدة رضي الله عنه قال. جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin kunoo ni jee. كنت نهيتكم عن زيارة القبور. Hujuba dhaquurraan isin dhoorke gaafa duree gaa shirki gootanii. فزوروها. Arrammoo gargar bartanii hujuba dhaqa. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. وعن عائشة رضي الله Wanni عنها. hujuba dhaqaniif waa sadii irraa takka. Meetaa rabbi kadhatuudha. Du'a yaadachuudha. Duniyaarraa dantaa dhabuudha. Kanaaf dhaqan. Haya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Jettee. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin tahe. كلما كان ليلتها. Kulluma faraqaa halkan siituu. يخرج من آخر الليل. Aakhira halkaniiti baha. إلى البقيع. Gara hujubaa baha. فيقول. Ni ja'a. السلام عليكم دار قوم مؤمنين. Nagaya qabaadhaa yaa ganda ummata mu'minaa. وأتاكم ما توعدون. Wanni isin ballameeffamtan isinit dhufe. غدا. Gadan antuuqaa filgadi borummaa keessatti argamuu. مؤجلون. Mu'ajjaluuna qaneeffamoo tahaa fi zamanil barzakhi. Qabrii keeysatti. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Nuti yoo Rabbiin fedhe immoo isin dhaqqabnaa, yoo asii awwaalamuu keenya fedhe. اللهم اغفر لأهل البقيع الغرقد. Yaa Rabbi, warra hujuba dhaddachaa kanaaf araarami. رواه مسلم. Muslimii qaba. وعن بريدة رضي الله عنه قال. Qaala, Bureeydaan kun ikkaju. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin tahe. يعلمهم. Yu'allimuhum, sahabaadha barsiisa. إذا خرجوا إلى المقابر. Gara hujubaa yoggo bahan. أن يقول قائلهم. Ja'aan isaanii jechuu barsiisa. السلام عليكم أهل الديار. Nagaya qabaadhaa yaa warra hujubaa. من المؤمنين والمسلمين. Muuminaa fi islaama idduu. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Yoo Rabbiin ol ta'e fedhe الدفن في هذا التراب jedhani, asi hujuba kana awwaalamuu keenya yoo fedhe nuti isinit dhaqqaboodha. أسأل الله لنا ولكم العافية. Nuufi isiniifillee nagaya kadhanna. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Jee. مر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin dhufe. بقبور بالمدينة. Hujuba Madiinaa tokkorra dhufe. فأقبل عليهم بوجهه. Fuulaan irra garagale. فقال. Jee. السلام عليكم يا أهل القبور. Nagayni isinirratti haa jiraatu yaa warra hujubaa. يغفر الله لنا ولكم. Nuufi isiniifillee Rabbi dhiifama haa godhu. أنتم سلفنا. Isin dabroo keenya, du'aan nu dura dabroodha. ونحن بالأثر. Nutis isinuma faana jirra. رواه الترمذي. Tirmiiziyyuudha. باب كراهة تمني الموت. Du'aa gaabbuun jibbaa godhamuudhaafi baaba. بسبب ضرر نزل به. Sababaa hamtuu isa qubattee jecha du'aa gaabbuun jibbaa godhamuufi baaba. ولا بأس به. Ammoo du'aa gaabbuu kana dhoorkaan qabu. لخوف الفتنة في الدين. Diin keeysan rakkoo cinqii sodaachuudhaaf jecha najjeesi je'ee ja'a. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin قال. جاء. لا يتمنى احدكم الموت. لا يتمنين أحدكم الموت, tokkoon keeysan du'aaf hin gaabbin, silaan du'ee hin ji'in. اما محسنا. Takkaa'uu ka toltuu dalagu taha. ولعله يزداد. Toltuu san oddummeeyfataan herregaa du'aaf hin gaabbin. واما مسيئا. Takkaa'uu hamaa dalagaa balleeysu taha. ولعله يستعتب. Takka immoo toobbatee irraa deebi'uun ni malaa, du'aaf hin gaabbin. متفق عليه. متفق عليه. Jechi Maryamaa hoo, يا ليتني مت مسلما يا ليتني مت قبل. يا ليتني مت قبل هذا kan jette, إنما تمنت مريم لخوف كفر من كفر وشقاوة من شقى لا لضر نزل بها يعني. وأما قول يوسف توفني مسلما وألحقني بالصالحين كجي، إنه علم قرب موته جechuu بالوحي ندو تيمني. وفي رواية لمسلم. رواية مسلم أمو. عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسولين. قال. لا يتمنى احدكم الموت. لا يتمنين, hin gaabbin, tokkoon keeysan du'an gaabbin, hin barbaadin. ولا يدعو به. Du'aniis hin kadhatin. من قبل ان ياتيه. Dhufuun duratti hin kadhatini fi fuudhuftii ja'a. انه اذا مات. Yoggodi ilmi namaa. انقطع عمله. Dalagaan isaa cittee dhaabbatte. وانه لا يزيد المؤمن. Muuminaaf ni da'u dheerinni umrii. الا خيرا. Toltuu malee ni da'u. وعن انس رضي الله عنه قال. Anasuun akka jiru. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. لا يتمنين احدكم الموت. Tokkoon keeysan du'aaf hin gaabbin, hin barbaadin. لضر اصابه. Balaatti buutee jecha hin barbaadin. فان كان لا بد فاعلا. Gaabbuu ta'uurraa ka durummaan hin jirre yoo ta'e. فليقل. Haajuu malee. اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي. Yaa Rabbi, na jiraachisi waan jiruun narra jirtuun na jiraachisi. وتوفني. Najjees immoo ofirraa. اذا كانت الوفاه خيرا لي. Duuti yoo narra jiraatte najjeesi, haajuu malee. متفق عليه. متفق عليه. وعن قيس بن ابي حازم قال. Maal ja'a? دخلنا على خباب. خباب بن أرت. Khabbaab ilma Arattii bira seenne. نعوده. Isa gaafatuuf garaan dhukkubaa gara guggubate. وقد اكتوى سبع كيات. Waqad iktawaa haala gubateen gubaa torba garaa isaa keeysa. فقال jee. إن أصحابنا Inna asaabanaa waa hellan keenya الذين سلفوا kan nu dura dabre مضوا madow duniyaarraa deeman dabran ولم تنقصهم الدنيا haala duniyaa waa takka irraan hir'isiniin dabran. وإنا أصبنا ما لا نجد له موضعا. Wa'innaa nuti immoo duniyaarraa qunnamne waan isiidhaaf hin garre bakka keenyu إلا التراب illa turaaba biyya awwaaluu malee takkaa mana tirfiitiin jaaruu malee. ولولا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Edoo immoo rasuuliin نهانا nahaanaa nu dhoorku baate أن ندعو بالموت du'a kadhachuu nu dhoorku baate لدعوت به. du'aniin kadhaa bar. ثم أتيناه مرة أخرى Khabbaabin dhufne ammaas guyyaa biraa tokko وهو يبني حائطا له. Isaa mana tirfii tokko jaaru. فقال jee. إن المسلم ليؤجر Inna almuslima namni islaamaan sawaabeeffama ni galatoonfama في كل شيء humayyuu waan dalagu keessa ni galatoonfama. إلا في شيء يجعل في هذا التراب. Ammallee gaa maallaqa malee kani mana tirfiitiin jaaru keeysan malee. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. سبحان الله. Hayyee.